Odu ijo. Omisha sibila gudisun kama imam mat biyat cita o minister mumme abiyah mat himan. Mootummaan walii galtee Pirtooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuuf kutannoo olaanaan hojjetaa jiraachuu pireezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa Aadam Faaraa himan. Lammiilee Itoophiyaa gargaarsa namoomaa barbaadaniif sagantaa galii walitti qabu Jeenevaatti gaggeeffameen deeggarsi doolaara miliyoona 600 fi miliyoona 30 waadaa galame. Oduu maddeen alaatiin pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden oomishaalee sibiilaa Chaayinaa irraa gara biyyattii seenan irratti gibira dabaluuf murteessuu beeksisan. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduuwwan galgala kanaaf qabanne isinitti hima. Oduu isinitti himuun kan isin waliin turtii taasisu Anwar Sanii Amaarati. Isinis turtii keessan nu waliin taasisa. Manni maree bakka bu'oota uummataa Wixinee Labsii zoonii dinagdee addaa fi fooyya'iinsa IGAD raggaasise. Manni maree bakka bu'oota uummataa bara hojii sadaffaa yaa'ii idilee 21ffaa ta'een Wixineewwan lama irratti mari'achuun raggaasiseera. Koreen dhaabbii indaastirii fi albuudaa akkasuma daldalaa fi turizimii gabaasaa fi yaada murtoo zoonii dinagdee addaa mana marichaaf dhiyeessaniiru. Wixineen seeraa kun investimentii biyya alaa hawwachuu carraa hojii uumuu fi indaastirii oomishaa jajjabeessuu keessatti gahee olaanaa akka qabu gabaasa kana keessatti ibsameera. Galii sharafa alaa dabaluu ce'umsa teknoolojii fiduu fi dorgomtummaa idil addunyaa guddisuu akka danda'us gabaasichaan eerameera. Miseensonni mana marichaa Wixinee Labsii zoonii dinagdee addaa dhiyaate kana yaadan gabbisuun raggaasisaniiru. Manni marichaa gabaasaa fi murtoo waliigaltee hundeeffama IGAD fooyyessuuf dhiyaate irrattis mari'achuun raggaasiseera. Oomisha sibiilaa guddisuun qaama imaammata biyyattii ta'uu ministeerri muummee Abiyyi Ahmed himan. Ministeerri muummee erga fuula miidiyaa isaaniin dabarsaniin shiboowwan elektirikaa fi teelekoomii qulqullina olaanaa qaban biyya keessatti oomishuuf hojjetamaa jira jedhaniiru. Dabalataanis oomisha konkolaattotaa fi qaamota konkolaataa daawwachuu isaaniitti gammaduu eeraniiru. Oomishaalee kanneen biyya keessatti oomishuun biyyaaf faayidaa olaanaa kan qabu ta'us ibsaniiru. Damee maanufaakcharingii dinagdee Itoophiyaaf utubaa ta'uu eeruun sosochiin Itoophiyaan yaa oomishtu damichaatti abdii guddaa horaa jiraachuu himaniiru. እንደ ሀገር እንደዚህ አይነት ካፓሲቲ መፈጠሩ በጣም በጣም ደስ የሚል ነገር ነው።
ሰገንታን ወረቃኙማ ዲጂታላ ቢያሌሳ ኢጃርሳ ዲነግዴ ዲጂታላ ከሰቲ ከኦላና ቀባቹ ሚኒስትሪ ሙሜ ኢቻናን ተመስገን ጥሩና ሂመን ኦበተመስገን ጥሩና እርጋ ከራ ሚዲያ ዋስማ ኢሳኒ እንደበርሰኒን ራዊ ጂኦ ተሰገሊ ሰገንታ ወረቃኙማ ዲጂታላ ገመገሙ ይብሰኒሩ ገመገመካናን ራዊን ቱሬ ሰደርካፎዬ ቀቡረቺ አካርገሙ ኤረኒ ጂኦ ታፈንቺ ወንቶኒ ራወተሙ ቀበን አደባፈመኒሩ ጀደን ሃሉ መካናን በረባጀት ቻቲ ወንቶተ ሆጀቹፍ ከሩርፈመን ካራጉቱ ተኤን ራወቹ ዋጅራ ሰገንቲቻ ሚኒስትሮ ታፊ ሆገንቶተ ዳብሌ ድሚላለት ወሊን ወሉበኖን ኡማሙስ ይብሰኒሩ ሃንገበረኩመ ለማፍኩደ ሰደቲቲ ለሚሊየን ሚሊዮን ሰገልተማ ወረቃኙማ ዲጂታላ አከቀባተን ሆጀተማ ጅራቹ ሂመሜራ ከበጀምቶታ ዳወቾ ዘኬኛ ከንዳወቻ ጅርተን ኢቲቪ አፋኖሮሞራ ኦዱወን ተምሰሰከለቲን ሲምብረጋ ጅሩዳ ሞቱማን ወሊገልቼ ፕሪቶሪያ ጉቱመቺ ሆጅራ ኦልቹፍ ኩተኖ ኦላናን ሆጀታ ጅራቹ ፕሬዝዳንት ቻናን ፓርቲ በዳዲና አዳም ፋራ ሂመን ገመብሮን ወልተጂወን ሐዋሳ ዴኛን ገገፈማ ቱረን እራ ሞቱማን ገልቼ ሄዱ አርገቹስ ኢብሰኒሩ ሙክታር አብደላ ገባሰ ደበለታቅ እንደሴራ ወልተጂወን ኡመታ ማሪቢያሌ ሰረት ኢሮ ገረግራት ገገፈማ ቱረኒን ቃሞሌን ሐዋሳ ሚሊዮን ኩደኒ ወል ህርማቹ ካኒመን ሰደርካ ሚኒስትር ሙሜ ኢታናት ቅንዴሳን ኢጃርሳ ስርነ ዲሞክራሲ ፊ ፕሬዝዳንቲን ኢታና ፓርቲ በዳድና አዳም ፋራ ማሪችስ ሂኮንሳ ጉዳዳ ጀደን ህዝብ ውይይት መድረኮቹ ከአስር ነጥብ ሰባት ወልተጂው መጣ ከናን ኡመን ሚሊዮን ኩደን ቱቃቶር ባውል ህርማተኒሩ ኡመታን ገና ህርማችሱን ሰልፓሚት ወልተጂን ኩኒስ ሂኮንሳ ጉዳ ቱሬ ዳያደለም መድረኮቹ ያው ትልቅ ትርጉም ነበራቸው ካዩን ወልተጅቻስ ሚራው መታ አደገውፊ ያዶ ታጨለቅሰን አከገልቴት ፍረቹን ጋፊው መታ ዴብሱፍ ያደሜት ይጀደን ህዝቡ ውይይት መድረኮች ህዝቡ ሚያነሳቸውን አንገብጋቢ ጥያቆች ለመለየ ጋፊሌ ጀጀቦ መንካሱ አደባሱፍ ቆፒ ከራፍ ከልቴ ከታንታሱ አዳ ዲሞክራሲ ጃሩ ፈከስመስ ሚራ ቡማ ኡሙን ኡመን ድርቀመሳ ከበው ሐለም ጄሱድ ከናፍ ማሪኑ መታ ፋይዳን እሳኒ ጉዳል አፈጻጸም የድርሻውን በሚገባ የሚወጣበትን ሁኔታ ለመፍጠር ህዝቡ ውይይት መድረኮች እጅግ በጣም ወሳኝ ናቸው ረኮሊ ነገኛ በኪወን ገረገራት ሙልደተን ከራነጋ ፍሩፍ ጫራቂወን ኤገለመን ጭምሰኒ ኢትፉፉን በርባችሳ ተው ከንመን አዳም ፋራ ከናፈሞ ሞቱማን ኩተኖ ጭማ ቀባቹ ይመኒሩም ቡራ ወሊገልቴ ፕሪቶሪያ ሞቱማፊ ቲፒኤልኤፍ ግዱት መለቴ ፈሜኒስ ሞቱማን ቡራሌ ዲገመን ዴብሰኒ ኢጃሩፊ ተጃጅሎታ አደጭተኒ ቱረን ዴብሴ ኤገልሲሱን ኩተኖ ቀቡ ሆጅራ ኦልቻ ጅራጅዳኒሩም በኪወን ገረገራት ጋፍሌን አቡማ ለፋራት ካኒስ ቡራ ሄራን ፈላካርገተኒፍ ወሊ ገልቴራ ካንጋሜ ዋንቴፍ ቀጀልቶ ሄራፊ ወሊ ገልቴፍ ቢተሙን ሙርቴሳ ዳጀደኒሩም ባኛል ጥያቄ ሚነሳባቸው አከባቢዎች ችግር ሰላማዊ ህጋዊ ኢዶዴጋ ፊነቡ ማለትካ አጅራን ዳጅሴ ከራነጋን ሄራፊ ሙርቶም መታ ከራቡ ረጉደቴን ሐለቲን ፈላርገት ኡሙፍ ማርየተሜራ ወሊ ገልቴረስ ጋሜራ ቡረከናን ሞትማ ፌደራላስ ሆጂር ኦልቹፍ ሆጂሌ ገረገራ ሐልቲዮጀቻ ጅሩ ጅራ ከናን አለ ጨራቂ ቆጮሎፊ ወልትቡን ሳንታስፈም ተስማ ፉደተማይን ቀቡ ወሊ ገልቴ ፕሪቶሪያስ አከዲ ገትለካማ ወሊ ገልቴ ፕሪቶሪያቲፍ ቢተሙ ቀባ ቡረ ወሊ ገልቲቻን ኢሞኒ ፈለበርባደኒስ ከራነጋኑ መንየከ ሙርቴሱ ተውዳን ከራ አቡ ማንጎ መታ አሜሪካኔ ሴን ፍራሙ ቀባ ቆጮሎፍ ወሊት ቡይንሳን ዋንተው አከንጅር ሁበቴ ሁንዱ ወሊ ገልቲቻ አከከበጁ ሁበቺስና ሰላማዊ ህጋዊ ህዝቡ እንዲወሰን ተደርጎ የህዝብ ስልጣን ባለቤትነትን ባረጋገጠ መልኩ የህዝብ ወሳኝነትን ባረጋገጠ መልኩ መፈታት አለበት ኦላንቱማ ሄራፊ ወሊ ገልቲቻ ሆጂራ ኦልቹፍ ቃምኒከሙ ወልተጅረትስተይ ቀበተማን ምርከኔሱ ቀባስ ጀደኒሩም ለሚሌ ኢትዮጵያ ከሰቲ ገርጋር ሰነሞ ማበርባደኒፍ ሰገንታ ገሊ ወሊት ቀቡ ስዊዘርላንድቲ ገገፈመን ደገርሲ ዶራላ ሚሊዮና ዲበጃፊ ሚሊዮና ሶዶማ ዋዳ ገለሜ ገመብሮን ሆጂ ለሚሌ ሱዳራቢያቲ ረኮኬሳ ጅራኒፍ ገረብያ ገልቹ ፎጀተማጅሩን ሃንጋማቲ ለሚሌ ኩማፉሪፊ ዲበለመ ገረብያ ዴቢሱን ደንዳአሜራ ዲሞቻ ከነኒፊ ሆጂሌ ዲፕሎማሲ ላልቺሱን ዱብሂማን ሚኒስቴራ ዲማላ ነብዩ ተርላ ኢብሰከነኒሩ ሀዊታ ፈሳቱቅ እንደሴ
dubbihiman ministeera dhimmaala ambaasaddar Nabiyyu Tadlaa ibsa hojiilee diplomaasii torban kana ilaalchisuun kennaniin hojiilee diplomaasii gama siyaasaan diinagdeen dameelee diplomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen hojjetaman bu'aa qabeessa akka turan dubbataniiru. Torban darbe hojiin lammiilee Itoophiyaa Saawudi Arabiyaatti rakkooliif saaxilaman gara biyyaa galchuu eegalamuu yaadachiisuun hojiin kun itti fufiinsaan hojjetamaa jiraachuus beeksisaniiru. Haaluma kanaan guyyoottan darban lammiileen Saawudi Arabiyaatti haala rakkisaa keessa turan 4,200 balallii marsaa 12 taasifameen gara biyya isaaniitti akka deebi'an taasifamu dubbihimaan ministeera dhimma alaa Nabiyyu Tadlaa himaniiru. Wada 4,200 በላይ ዜጎቻችን ተመልሰዋል እስካሁን ወደ 12 ያህል በረራዎች በጥሩ ሁኔታ ተከናውነው ዜጎቻችንን የማስመለስ ስራ ለሚሊዮን ኬንያ ኩማ ፍሪፊ ዲበለማታን ገራ ቢያት ዲቢያኒሩ ፈጋማቲ በለሊን መርሳ ኩለማ ፋለጋሪተን ገገፈሙን ሆጂን ለሚሊ ኬንያ ቢያት ዲቢሱ ራወተሜራ ኩነሞ ቶርባኖታ ኢጣናኒስ ጪሜ ካንትፉታ ሳውዲ አረቢያ ከሰቲ ለሚሊዮን ኬንያ ሴራን አለ አችጅራተን ኩማ ቶርባተማ ኦል ካራናገ ቀበሲተን ምርጊሳኒ ኤገሜፊ አካ ዲቢያኒ ወጀቻጅራ ካነስ ጪምስኔ ካንትፉፍኑታ ኢሞተ ኢጆ ቶርባን ካን ራወተመን ኬሳኒ ቶኮ ሰገንታ ኢትዮጵያፍ ዲገርሰ ነሙማ ወልት ቀቡፍ ስዊዘርላንድ መጋላ ጄኔቫቲ ግገፈሚ አደሩማን ከኔረሙተው ይብሰኒሩ ሰገንት ቸረቲ ሚኒስትር ኢማላ አምባሳደር ታዬ አስቀስላሴ ያርገሙ ሂመኒ ሰገንታ ከነረቲ ሲሳውበላው ሙማፊ ነምቶልቼቲን ለሚሊ ዲገርሰ ነሙማ ኢሳምበርባችሱፍ ካንኦሉ ዶላር ሚሊዮን ዲበጃፊ ሚሊዮን ሶዶማ ዋዳ ገለሙስ በክሰኒሩ በስዊዘርላንድ ጄኔቫ ላይ ለኢትዮጵያ ሰባይ ድጋፍ ማሰባሰቢያ ጉባኤ ተካሂዶ ነበር። በዚህ ጉባኤ ላይ የኢትዮጵያ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ስዊዘርላንድ ጄኔቫቲ ያይንዴ ገርሰነሞማ ኢትዮጵያ አፍጋሊ ወልት ቀቡ ገገፈሜ ቱሬ ያይ ከነረቲ ጅሊ ሚኒስትር ዲማላ አምባሳደር ታዬ አስቀስላሴ እንዱርፈሙ ህርማና ታሴራ ሰገንትቻ ረቲ ገራ ዶላራ ሚሊዮን ዲበጃፊ ሚሊዮን ሶዶማ ዴገርሲማለቃ ዋዳሴ ነሜራ ኩኒስ ሰበባ አባላ ኡማፊ ነምቶልቼን ለሚሌ ኬኛ ዴገርሰነሞማ ባርባደኒፍ ካኖሉታ አጀቹዳ ጉዮታ ኢትያናኒት ተሞ ቢይ ኬኛ ወጂ ዲፕሎማሲ ኢጆቴ ማለከቴ ከነቲ ኢላለሙታ ገመብሮን ያይን ወሎ ሚኒስቴሮታ ኢትዮ ሳውዲ ጫምሳርፍቱ ኢትዮጵያ ተከግገፈሙ ከንብሰን ይወተው ከናፊስ ቆፒንጋ ታስፈማጅራቾ ይብሰኒሩ ሀሪዮ ዲፕሎማሲ ኢትዮጵያ ፍጃፓን ድራንቱሬ ጭምሱፍ ከንደንዴሱ ጂሊዮ ገንቶ ቶላኖ ሞቱማ ዴታ ሚኒስቴር ዲማላ አንድርፈሙ ጃፓን ቶኪዮቲ መሬቹ ሳኒስ ዱቢማን ሚኒስቴር ዲማላ ነብዩ ተድላ ኢብሴ ሳኒን ካሰኒሩ ቡልቺንሲ ኦዴፈኖ ቢያሌሳ ቢዮኒ ሚሴንሳ ብሪክስ ሀሌላ ሳይበሪ ጉድነ ቴክኖሎጂቲን አካዱኛቲ ደብላ ዱፌ ቱምሶፊ ቅንዶሚናን ወጀቹ አካቀበን ኢብሴ ዳይሬክተር ኦላንቹን ቡልቺንሲ ኦዴፈኖ ነገኛ ትግስት ሀምዲፊ ጅሊሳን ኢንዱርፋሜ ኢትዮጵያ በከቡን ወልተጂ ቢዮተ ሚሴንሶታ ብሪክስ ኩርነፋ ራሽያ አትገገፈሜ ረቺ ህርማተኒሩ ወጂወን ኢትዮጵያ እንደምቻን ወጀቻ ጅርቱ ከንካሰን አዴ ትግስት ብየቺን ሁምነ ደርገጎታ ሄድዋን ቀብዱፍ ደንዴቲ ፊ ከለቀ ደርገጎታ ፈየደሙን ኢመለበዳ ዲና ኢትዮጵያ ከሰቲ ገሄ ቀቡ ባሐቹፍ ተታፊን ታሲፋ ማጅራቹ ዱበተኒሩ ቢዮን ሚሴን ሰብሪክስ በላ ሀሌላ ሳይበሪ ደንደመቹ ደንደኡን ጪምሱን ጫልመጂ አዱኛ ዲጂታላ ነገኛ ቀቡ ኡሙን በርባችሳ ተኡ ኢብሰኒሩ ጡምቡረ ኮንፈረንስ ቻረቲስ ቢዮን ሚሴንሳ ተአን ነገኘ ቁነምቲ ኦዴፈኖ ወልጅጅራ ኦዴፈኖ በላ ነገኘ ሳይበሪ ወሊን ኢትሱ ሰገንታ ጃርሳ ደንዴቺ ገገሱ ሀሌላ ሳይበሪ ኢትሱ ደበሉፊ ሙጠኖዋን ገጋሪ ወልጅጅሩን እረቲ ወሊገልቼ ረጋአኒሩ ከበጀምቶታ ዳውቶ ተከኛ ኢቲቪ አፋኖር ሞራ ኡድወን ተምሰሰከለቲን ሲምብረጋ አጅራና ኩመቲ ፈልቲጅራ ሆጂን ኢጃርሳ ፕሮጀክቲ ቱሉ ቦሎ ኬላ ወጎተ ቾርበዱራ የገለሜ ዲቤንታ ሰገልተሚሻን ረጋው ፑልቺንሲ ዳንዲወን ኢትዮጵያ በክሲሴ ፈየደምቶኒ ዳንዲቻስ ዳንዲቺ ሰደርካ ጥሙራ ረጋሁቺ ገመዱ ሂመኒሩ ጭምዴሳ ለቺሳ ገባ ሰደበለታ ቅንዴሴራ ዳንዲን ቱሉ ቦሎ ኬላ ኪሎ ሜትር 8 ተማር እረቱ ናኖ ሮሚያ ፊናኖ ግዱገሌ ሴቶፒያ ወልቁንም ሲሱ በረኩማ ለማፊ ሰገል ሆጀተሙ አከ ኤገሌ ጣከኒማም ዳንዲን ኩኒ ሴ ባጀተሙ ቱማ ፌደራላ ብሪ ቢሊዮና ተኮፊ ሚሊዮና ዲበሰዲ ኦሊን አከ ሆጀተሙ ፎሊ ገለሜ ሆጂ ረቱሮይሳ ቡልቺን ሲ ዳንዲ ወን ኢትዮጵያ በክሲራም
dandich waggotan torban darbani farkifata turun isammo komia wasa kasa katures niramam dandin kunisi corporation china hunan hunda road and bridge jedam hoji jar saratimutan waggotan era qabun hojetama katureda kanipsamem China ti hoji gaggeessan projekti dandi tullu bollo kenna chinke chau projekti chi tumura raga jiracho erodan dandin magala tullu bollo fi kenna yogutummatti arka isani gale batija kanin challe kesatti akka tumuran dubbatanirum. The progress is like 95%, 70 km. Rawin hoji dandi kana dibbenta sagaltame shan rajro kilometer torbatame shan tumurrer hoji kana kesatti dankawol lamanu mudater dandin magala tullu bollo fi kella nutin kennam rakkol lamma fanammo hanqinna siminto numudacha ture siminton hala barbanen warsha rabitan tur kella fi tullu bollo dabarfame yo nutin kenname hoji kana jottan jakeset nitumur rakkon gama siminton mudata ture fi wera virusi corona sababota bro hoji dandi kana harkifachi santa u corporation chimeram bulchinsa dandi wan Ethiopia na nawa buttajiratti hoji gaggeesan wajira projecto ta ijarsa gazzani waqtole projecti chi bu urawali galtetin wagga sadi ke setti kanin tumuramne fi sabamne in ijon imabenya kanfalu dabu akata ehiman projecto ngidi ahun 7ኛ ዓመቱን ይዟል በጊዜ 3 ዓመት ተኩል እንዳይጠናቀቅ ያረጉ ብዙ ምክንያቶች አሉ ፕሮጀክት ቺ አመወጋ ተርበፋሳ ቀበቴራ አከይሮዳን ሂንቱሙረምኒ ካንታሲሰን ሰበቦኒ ገረገራጅሩ ኢኒጆን ኢመዳንጋ ከበቺሱ ረትረኮቤኛ ከፈሉ ደቡት ረኮንኩኖ ሚሸገልቴፊ ዳንዲቸ ረትረኮኑቲ ኡማቱሬራ ኩኒስ ከፈልቲ ከፈሉ ዳንወል ቀበታ አዋስኒ ኮሚቀባ ሰበበከናን ሆጂቺ የሮግዱት ዳበቴ ቀባ ሰበቡ መከናን መጋላቱ ሉቦሎፍ ከላከ ሰቲ ወጆጆቹን ደንዴኝ ፈከኛ አፍቱ ሉቦሎ ከሰቲ ሰረርብሻኒ ፖሊኒፕሳ አከሱማ ማን ንጅሬኛ ሂንካኒ መጋላ ከላ ከሰት ተከሱማ ረኮንኩ ንዮኑ ፍረሜ ባቲጃ ከሰት ሆጅጭ ኒጡሙር ረኮ ከነ ፍሩፍ አሞ ቃማ ዲሚላለት ወሊን መሪራ አካጅራኒ ጼራን ያው ራቱ ፌጋር ታይዞ የሚነሱ ለወሰን ማስከበር ጋር ያሉ ችግሮችን ለመቅረፍ ረኮ ዳንጋ ከበጪሱ ከናን ወልቀበቱን ቡልቺሰና ናዋ ወሊን ጎዲኖ ተወሊንስ አከሱማ ሐዋሰና ናዋፍ ጃርሶ ሊቢያ ወሊንስ ማሪያኔራ ማሪችስ ጋሪድ አለከናን ወጣደም ንዋፉር ማታርገን ፈካታ ሆጂ ከናፍቃም ንሁንዱ ዮጉማቸ ራይገሙ ታስዜ ጥሙሩን ዋረክሱሚቲ ጎዲና ሸዋኪ በሊጣቲ ጅራቶኒያና ሰደንሶዶ መጋላር ቡጭሉሌ ጥሙረሙን ዳንዲ ከናን ረኮ እዱይሳኒ ፈካፍሩ ዱበተን ዱራኒ ኦቄፊ ያዋረቱሬ ባየረክሳቱሬ አማይዳ አስፋልት ወጀተሜ ባየጋሪዳ ነመት ይቶላ ኮንኮላታና ከበርባዲት ዲማ ገጅንስ ከበርባዲት አርገቻ ጅራ ጋሪዳ ዱራን ኮሮኮንቺ ጅራው ኦቄ ጅራው ቢየንሳ ጉራ ቻሮኒ ዱባርቶኒ ፌቴ በው ጋሉንዳንዴሱ አሲሌ አመቱሉ ቦሎቲ ኦቄያን ናማባታኒ አመቱሉ ቦሎቲ ዲማ ጅራው ኮንኩላችስቶኒሲ ይሮዳን በከበርባዳን አካጋ ጅራን ሂማኒሮም ጫራ ስርማን እድሜ ድረሲ ናርገኒ አርገነጀነስ ይያነው ጫራ ከነሞ አርጋቹ አባይ ንትገመደ ነዲ ድራን ሳይ ተቆፋ ፎቶ ሳ ደይጋ ፍርተፋ ፎቶ ማኪና ዲሲቴቾ አማሞ ደይጋ ሶዶ ዳንዲን ቱሉ ቦሎ ከላ ኩን ዳንዲ ፍንፍነ ጅማ አከስመስ ካን ፍንፍነ ቡታጅራ ወሊን ዋን ወልቁና ሙፊ ጅሩፊ ጅሬኝ ሐዋሰ በየቲ ከሰቲ ቆደ ኦላና አከቀቡዳ ካኒማሜም እንጂፈኖን ሳምቤ እንጂፈኖ ጉዳ ኢትዮጵያ ብቻ ኮሎኒ ጀላ በራሪዳ ጀደሜ በከሴናን በየቺ መታውል ቀበቺሱ ትገልማይ ከና ሚሶምሶን ግዱ ገለ ሀወተ ቱሪዝም ታሲሱፍ ወጀተማ ከጅሩ ቡልቺንሲ ጎዲኔሉ አባቦር በክሲሴራ ምርከና ታደሳ ገባ ሰደብለታ ቅንዴሴራ በረኩደ ሰደት ሰደት ተሚ ሰደት ጣሊያን ኢትዮጵያ ወይረሩዳፍ ወይታ ገረ ኢትዮጵያ ዱፍቱ ሰቦን ሰብለሞኒ ፉመቶኒ ኢትዮጵያ ተኩማ ዳምበውዳ አድዋረቲን ጅፈኖ ቦንሳ ገልሜ ሱዳን ሎቶ ተጣሊያኒ ኖፍዱ በዴቢሰን ማሬ ጣሊያን ወጋ ፍርተማ ቦዳ ሀገር ኢትዮጵያ ትዴቢውዳን ኢትዮጵያ አሎ በውፍ ወይተዱፍቱ ግዱ ገለብያ አራሩኩ ተምቴ በውዳን ገራ ኪበሊጣ ኢትዮጵያ ወልትቀበሙዳን ገራ ግዱ ገለብያ ትዴቢውዳፍ ሎለጀል ቀብድ ወይተዱፈኒ ናኖ ከነጋን ጎቶኒፊ ናሞኒ ናኖ ይሉ አባቦ ረከስማ ሰቦኒ ሰብለሞን ቢያቲ ወልትዱፉዳን ለገከና ረቲ እንጂፈኖ ቦንሳ ሎልቶ ተጣሊያን ረቲ ገልሜ ሱዳን ዳኒሪ ኤጋ ዱርሰኒ ማልጎደኒ ቶኮ ነመ ኢንፎርሜሽን ኢሳነ ከን ኦዲፈኖ ከን ኑፊቲ መከን አከሳን ካራ ከና ዱፈን ሰነረ ደርቤሞ ዱርሰኒ ሪቃ ከና ኩተኒ ኤገን የሮሳነ ሲን አንገላኒ ዱፈን አሲቲ ነሮ ዞዴ ለሙፋ ጎቶን ወርካን አድናኑ ከና ጅራን ገመት ወራነ ረቲ በነን የሮሳነ ለግን ኩዳቅዳቂ ኢንሳ ከጅሩት ነመ ኢላለ ከድሬ ፈካቱ ነ ከጅሩት ቢሻኒን ጉተሜቶር ጊዜ ሪቃን ሱን እጭቱ መርግረት መርገጅራ
dagdagii sana keessallee namoonni galanii akka dhumanillee agarsiisa jechuun istiraatejikaalii isaanis tooftaa isaan dhuman gaarreen hulluudha. Gajjallaan bishaan garattillee maqaan hin qaban waraanni irratti baname. Haala kanaan lagni kunillee tootaalii toopoogiraafiin haalli teessoo lafaa kunillee lola guddaa akka inni godhe agarsiisa dhugaadha. Zawdee lamuu kun gaafachi kaanu tooftaa jara kanaan tuksii banaa jedhan dhabanii mala uummatan. Mana maal uummatanii utubaan jiguudideetinni cufaa waddeessaatinni cufaa waddeessaa wayiin hin jiguudideetinni tuwoo waddeessaa inni tuwoo waddeessaa. Lammiin koo eessa jiraa? Lammiin koo eessa jiraatinna? Lagaa wal keessaatinna? Lagaa wal keessaa? Minishir yaa bottollee yaa buuttu kaculullee namichi si gurguree fayyaa moo maraa turaa? Gaafanni warri raaree wal keessaa, warri mukaa wal keessaa, lammiin koo eessa jiraa? Gaafanni jedhu bantii daanyaa dhakaa sana biratti isa isaanitti shugguxii aggaabbasee deemu gaangee gidduudhaa xiyyiitiin hanqufisee jechuudha. Xaalaanii waan naa dhakaa sana biratti ajjeessee jedhanii zawdee lamuu ija isaaniitiin harka isaaniitiin agarsiisan dhakaa sana. Iddoo waraanni jabaan itti gaggeeffamuudhaan diinni biyya weeraruudhaaf dhufe itti injifatame kana giddugala hawwata turizimii taasisuudhaan akkasumas seenaansaa akka yaadatamuuf hojiin bal'aan sirnoota darban keessatti osoo hin hojjetamin tureera. Haa ta'u malee jijjiiramaan booda bakkee kana irra deebi'anii seenaansaa akka yaadatamu taasisuudhaaf carraaqqii jalqabameen amma haga tokko daandii fi bu'uuraalee misoomaa garaagaraa hojjetamuuf irratti kan argamu ta'ullee ammas hanqinaaleen hedduun akka jiru jiraattonni naannoo kanaa kanneen maatiin isaanii lola kanarratti hirmaatan ni dubbatu. Karaa dhabee maali dhabnee maali dukkana keessa jirra dukkana nagoogamne akkuma abbaa keenya sana akkuma abbaan keenya xaaliyaanii fidee asitti xaaliyaanii nu minaanitti xaaliyaan haa fixee tabarra bayee asitti fixee nu wanti fixaa jiru bishaan kana nu fixaa jira karaa dhabuun nu fixaa jira. Gamtokkoon qorannoo irratti gaggeessaa jirra. Seenaan bulchiisaa uummata Godoluu Baabur keessa ture kun maal fakkaata? Saambeen maal fakkaata kan jedhu ragaawwan bu'uuraa kanaan dura jiranurraa, namoota lubbuun jiranurraa, ragaa barreeffama adda addaa jirurraa ka'uudhaan qorannoon gaggeeffamaa jira. Yeroo ammaa kitaabillee qophaa'aa jira jechuudha. Gama biraatiin hojii beeksisaati. Ayyaana kana yeroo kabajnu saambeen kun waan fakkaatu uummanni akka beeku, dhaloonni akka beeku hojii gurguddaan hojjetamaa jira. Gama biraatiin daandii gara sanatti geessullee xaraguurraa kaasee amma immoo biyyoo uwwisuu, dhagaa uwwisuudhaaf calqabbii gaariirra jira. Dur daandii hin qabu ture, amma daandii itti baasnee jira. Ittaansinee riqicha fi iddoowwan sanarratti immoo iddoowwan haragalfee adda addaa hojjenne sadarkaa biyyaatti akka inni iddoo hawwata turizimii ta'u qabanne kan itti hojjennu ta'a jechuudha. Kitaabni qonna ammayyeessuu wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi guddina damee qonnaa irratti xiyyeeffate gorsaa ministeera qonnaa Dr. Geetaachoo Dirribaatiin barreeffame eebbifame. Dameen qonnaa biyyatti sadarkaa barbaadamuun guddachuu dhabuu isaatiin ammas hojiileen qonnaa hedduun mala aadaatiin gaggeeffamaa jiraachuu gorsaan ministeera qonnaa fi barreessaan kitaabichaa Dr. Geetaachoo Dirribaa himaniiru. Guddina damee qonnaa saffisiisuudhaaf misooma baadiyyaatiin walitti hidhuun barbaachisaa ta'us hubachiisaniiru. Qonna guddifna yoo jennu nama irraa affanna si haa galu. Qonni suni namni sun immoo bishaan barbaachisaa, karaa barbaachisaa, ibsaa barbaachisaa, beekumsa barbaachisaa, faayinaansii barbaachisaa walitti qabamee karaa hundaatiin walitti dhufee qonni sunii fi uummanni baadiyyaa keessa jiru walitti hidhamee deemu malee qonna kophaatti addaan baaftee guddisuu hin dandeenye. Wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi qonna ammayyeessuudhaaf qindoominni dhaabbilee mootummaas ta'ee qaamolee dhimmi ilaallatus murteessaadha jedhaniiru. Hundi keenya tokko taanee yaada tokko laallee rakkina qabnu hin beekna. Karaa lafaatiin haa ta'u, karaa faayinaansiitiin haa ta'u, karaa teeknooloojiitiin haa ta'u, karaa inputii sanyiitiin haa ta'u, karaa baay'eetu jira. Bishaan haa ta'u, karaa haa ta'u, kana hunda teenyee mari'annee wal loluu dhiifnee wal dhiibuu dhiifnee akka uummata tokkootti tokko taanee hojjechuutu nurra jira jedha. Magaalaa Moojootti dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa ganna baranaatiif biqiltoonni miiliyoona 3.5 qophaa'u waajjirri qonnaa magaalaa Moojoo beeksise. Biqiltoonni sagantaa ashaaraa magariisaaf qophaa'aa jiran kunneen faayidaawwan garaagaraaf kan kennan ta'us himameera. Hiraan Silashii dabalata qabdi.
hojii ashaaraa magariisaa baatilee ganna dhufan raawwatamaniif qophiileen garaa garaa taasifamaa jiru. Keessattuu qophiin biqiltuu qopheessuu dhimma xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jirudha. Magaalaa Mojjoottis hojiin dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaaf biqiltuu qopheessuu raawwatamaa jira. Magaalattiitti ganna dhufu sagantaa ashaaraa magariisaan biqiltuu 3,600,000 dhaabuuf karoorfamee hanga ammaattis buufataalee 12 keessatti biqiltuun gosa garaa garaa 3,500,000 dhaabbiif qophaa'uu isaanii itti gaafataman waajjira qonnaa bulchiinsa magaalaa Mojoo Waggaarii Bayyanaa himan. Qophii biqiltuu kan qophii ashaaraa magariisaa bara 2017 laalchisee bara kana akka magaalaa keenyatti jalqaba neerseriiwwan yookaan immoo buufataalee biqiltuu kan dhuunfaaf kan mootummaa dabalatee 12 bannee hojii jalqabsiifnee jirra jechuudha. Haaluma kanaan buufataalee kana keessatti karoorri keenya biqiltuu gara 3,600,000 qopheessina jennee kan qabanne yeroo ammaa kanatti 3,500,000 ol qophaa'ee kan dhaabbiidhaaf qophaa'aa jiru ta'uusaati jechuudha. Egaa kana keessatti biqiltuun nuti yeroo ammaa kanatti qopheessaa jirru biqiltuuwwan gosa garaa garaa fakkeenyaaf kan muduraadha, biqiltuuwwan nyaataa akkasumas kan miidhaginaa fi kan bosonaa gosoota biqiltuu garaa garaa 3,500,000 ol qopheessinee kan guyyaa dhaabbiidhaaf qopheessaa kan jiru ta'uusaati jechuudha. Waajjira qonnaa magaalaa Mojootti ogeessi kuduraaf muduraa Muluu Abbaabbuu bara kana biqiltuu 3 qopheessaa jiraachuu dubbatu. Haalli nuyi hojjennu guddinaan miidhagina kan magaalaa miidhaginaan 30% qabannee jirra. Kuduraa fi muduraa irratti kan muduraa avokaadoo, paappaayyee, maangoo, zayituuna gosa akkasiisan immoo bal'inaan kilaasteraan hojjetaman ta'ee isas akkasitti bal'inaan qabnee jirra. Miidhagina ixaanee kan bosonaati. Haala qillees magaalarra waan jiruuf bal'inaan kan itti xiyyeeffachaa jiru kan kuduraatii fi kan muduraatii fi kan miidhaginaati irrachaadha. Kan bosonaatis immoo lafa ciccitaa iddoo adda addaati irratti haala saniin laallee. Wantoota gosa sadiif ta'uun haala kanaan laallee qindeessaa hojjeta. Biqiltuuwwan baroota darban dhaabamanis firii barbaadamu akka kennan kunuunfamaa jiraachuu himaniiru. Waardiyyaa qacaranii bishaan obaasamaa jira. 96% leellisa duraa kan laalle marsaa lammataa immoo amajjii kanarratti hojjetama waan ta'eef haala gaariidhaan jira. Kunuunsamaa jira. Abbaa qaba. Ispeeshaalii muuxannoo gaarii kan ta'uu danda'u waajjirri bishaan Oromiyaa kan hojjete. Naannoo isaan dalleessanii waardiyyaa qabateetti kan jiru. Kunuunsi isaanii muduraan sarvaayivaal reettiinsaa 100% bara kana kan jiru jechuudha. Gama biraatiin kan miidhaginaallee magaala keessa baay'een isaanii kan dhaabamanii kan bosonaa fi lafa waliin irratti kan dhaabnu duulaan kan kunuunsaati jiru jechuudha. Biqiltuu bara kana gaafa laallu sarvaayivaal reettiidhaan kan madaalamu waan ta'eef bara kana keessa biqiltuun late marsaa jalqabaa. Naannoo ji'a onkololessaa keessa naannoo 95.27 kan late amma isa dhumaa ji'a amajjiiti booda kan laalle 93.5 latee kan jiru ta'uusaati jechuudha. Biqiltoonni gosa garaa garaa sagantaa ashaaraa magariisaa bara kanaaf qophaa'aa jiran faayidaalee nyaataaf miidhagina magaalaa fi faayidaawwan biroof kan oolan ta'uunis ibsameera. Namni rabbii wajjin nagaa ta'uu qaba. Namni namaa wajjin nagaa ta'uu qaba. Namni qabeenya uumaa wajjin nagaa ta'uu qaba. Namni ofiisaatiin illee nagaa ta'uu qaba jennee amanna jechuudha. Namni kabaja barbaada. Uumama isaarraa ka'ee jechuudha. Kanaaf wanta anaaf malu obboleessa kootiif mala jedhee yoo yaade namni tokko jechuudha. Nagaan mana isaatti bu'a. Nagaan immoo jalqaba nama dhuunfaarraa ka'a. Nama dhuunfaarraa ka'ee akka guutuu biyyaatti wal ga'uu danda'a. Nageenya keenya waa hunda keessatti. Ilaalla jechuudha. Safuu wal eeguun wal kabajuun yoo jiraate nagaan bu'uu danda'a. Wal dhaggeeffachuun. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jirudha. Gara odeeffannoo maddeen alaarraa argannittan darba. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayden oomishaalee sibiilaa fi aluminiyeemii Chaayinaarraa gara biyyatti seenan irratti taarifa dabaluu murteessuu beeksisan. Murteen pireezidaantichaa kun garaagarummaa biyyoota lameen gidduu jiru kan bal'isu ta'uu ibsameera. Gabaasa Reuters mirkanaa Taaddasaatu qindeesse. They're not competing. They're cheating. And we've seen the damage here in America.
Presidentin Amerika Joe Biden warshaale sibiila oomishan kutaa bulchiinsa Pennsylvaniaatti argaman wayita daawwatanitti sibiilota China irraa gara Amerikaa seenan irratti taarifni akka dabalamu beeksisan. Pennsylvaniaatti duulana filadhaa wayita geggeessaa jiranitti warshaa sibiilaa Pennsylvaniaatti argamutti goruun daawwataniiru. Wayita kanas shaakalli daldalaa haqa qabeessa hin taane carraa hojii lammilee Amerikaa miidhaa akka jiru himan. Prices are unfairly low because China's steel companies don't need to worry about making a profit because the Chinese government is subsidizing them so heavily. Kaampaanonni sibiilaa chaayinaa dhimma bu'aa isaaniif dhiphachaa jiran mootummaan chaayinaa kaampaanota kanneen bal'inaan waan deeggaruuf dhimma isaanii miti. Ammatti bakka bu'oonni daldalaa Yuunaayitid Isteetsis shaakala daldalaa chaayinaa keessumaa gama almuuniyeemii fi sibiilaan jiru qorachaa jiru. Akka qorannoon sun agarsiisutti gama kanaan rakkoo waan jiruuf sibiilotaa fi almuuniyeemii chaayinaa irraa gara Ameerikaa galuurratti taarifa ni dabala. Chaayinaa fi Ameerikaan biyyoota dinagdeen addunyaa dursaa jiran yoo ta'an biyyoonni lameen garaagarummaa dhimmoota garaagaraa irratti qaban akkuma itti hubetti jira. Joo Baayiden pireezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraampiin wayita morkataa turanitti meeshaalee chaayinaa irraa gara Ameerikaa seenan waliigaltee daldalaa Beejiing kabajuun ta'uu akka qabu falmaa turan. Amma garuu pireezidaantichi meeshaalee sibiilaa chaayinaa irraa gara biyyattii seenan irraa taarifa hanga 25% kaa'uuf akka jiran beeksisan. Kun ammoo garaagarummaa biyyoota jajjaboo lameen gidduu jiru caalatti akka babal'isuu danda'utu himame. Dubbiimaan imbaasii chaayinaa Waashingtonitti argamu murteen pireezidaantichi fudhachuuf jiran hariiroo daldalaa biyyoota lameenii yaada keessa kan hin galchine murtoo qeenxee fi Yuunaayitid Isteets irra deddeebiin dogoggoraa uumaa kan jirtu ta'uu kan agarsiisudha jedhan. Joo Baayiden haasaa isaaniin kaampaaniin sibiilaa Piitersberg kaampaanii sibiilaa addunyaa irratti dorgomaa ta'edha jechuun jajaniiru jechuun Rooyters gabaaseera. Filannoo biyyaalessaa Indiyaa jimaata boru eegalamuun ministeerri muummee biyyattii Naareendiraa Moodii tilmaamii injifannoo olaanaa argatan. Filannoo biyyattiif filattoonni miliyoona 900 fi miliyoona 69 kan galma'an yoo ta'u, filannichi guyyoota 44 itti fufuun hanga waxabajjii tokkotti kan gaggeeffamu ta'us ibsameera. Mukhtar Abdallaa waan qindeessee qaba. Filannoon paarlaamaa.